Namni hojii hojjetu waa'ee ollaasaa, waa'ee hiriyyaasaa, waa'ee abbaa baluu, waa'ee haadha baluu yeroo itti yaaduu hin qabu. Ofiiyyuu hojii qaba waan ta'eef. A person that is busy of his work has no time to slander, no time to backbite, Hojii qaba waan ta'eef. because he has his own work. Gaaf tokko Xoobbiyaa fi Sanbalat One day, Tobiah and Sanballat, akka jedhani Nehemiyaadhaan. they say to Nehemiah, Dallaati ijaartu kana wangoonuun jigsitii jedhani. "Even the fox can destroy the wall you are building." Wangoon eessaa humna maaliitiin dallaa jigsitii? Oromoon namni nama cabsu nama hin faarsu jedha. How can a fox destroy the wall? Haamilee buusuudha inni kun. It was for mocking. Dallaa kee wangootu diigaa jedhan. They say to him, "Even a fox can destroy your wall." Nehemiyaan dhaga'uu dide. And Nehemiah didn't hearken to them. Yoo kaayyoo qabaatte isa bitaan mirgaan dhagayin akkuma gaarii magaalaa keessaa fuula kee dura laalaa deemi. If you Buna dhaabaara lubbuu gaxariin jira bara. Hiitee adaraa rabbii hiita tolfadhu gisee hunda gisee teessu. Ee ara hudduun koo mul'ata ta'e lubbuu. Taatu. Akkasitti baanatti fakkaata bunni biyya akkanatti baala. Gannaquu deemtee har'a qan. Yaa. Yaaba duraa kaa'e haa bunni adiidha. Adii miti wallaahiin gaadaadhaan koo na lolti haayi. Filtara akkana godhe. Yaa. Yaafatee asii dhooftuun harkarraa tan akkana jaba godhatta. Amata 10 guutuu takka akkanatti dalaydeen beektu. 11 jedhi malee. Ama 11. Lubbuu shinti beetii taa'uu wallaale shinti beetii sagaraadhaan huddurra irra taa'an. Sin agarsiisa shinti beeticha qoy. Yaa Rabbi Allah haajaa keenya baasi aazaa keenya kaasi. Yaa Rabbi Allah ርስቂ በርስቅ ዩቱቤ እንዲታይ አድርግልኝ። ያ ረቢ ነገ ጀምራለሁ። ያ አላህ ርስቅ በርስቅ ርስቂ በለው ርስቂ ጉዶ ያ አላህ ያ ከሪም ያ አላህ ያ ረቢ ትያ ያ አላህ ያ አላህ ያ ረቢ ijoollee mana kiyya jala taap taap godhan kana yaa rabbi ርስቂ በለው Warri as jirtan kun guutuun fooloo godhaa 100,000 deebiin. Fooloo godhaa hundi keessanuu fooloo godhaa. አብዶ ናስቲ Itoophiyaa. Ni ኮንጎና ቢታ ወላሂ ኮንጎና ቢታ maaltu goota? Kongoodhaan malee miilli nama buujaleen na hooqsisaa ammayyuu buujalee wayinatti galeera. Namni si bira jiru sun guutuu yoo fooloo godhan an koongoo abbaa sadiin si bita. Hayyee nama dhibba meeqa feeta? Nama kumaa si bira jiraami? Ee. Humneen sun guutuu yoo godhan an koongoo abbaa sadii amman si bita. Rabbi sodaadhaa Oromoo ammaanuu xabshiin eegaltee nani kunoo waan akkanatti galee yaa Oromoo koo diyaaspooraan narraa baqattee kunoo mana kooti. Dafaa Oromoo. Kuma laala amma nama 100,000 qabaan fooloo 100,000 fi yaa Oromoo biyyaanuma Amaati jecha Rabbii Yalla. masuulii jedha. yaa Rabbi yaa Oromoo ስለ እግዚአብሔር ስለ እግዚአብሔር ስለፈጠራችሁ ስለ ለአላህ ስትሉ ፎሎ አድርጉልኝ። ለአላህ ስትሉ ቡናን ጠጣ አብዴ Godhaa hundi keessanuu. ማንቆርቆራ ቢቢ ማንቆርቆራadhaan irra ta'a miti bishaan lubbuu Bismillah ammallee. ማንቆርቆራadhaan xaadama miti asirra fidii kottu jabanaa. Guuma. ጀበና ና ፊድ ውይ እንጉባ እንጉብ ሴት ልጅ እኮ ድሮ እናቴ ያስተምራኛለች እንደዚህ። አብዶ ቡና እያፈላው ነው እንጠጣልና። Yaafate kofoo yalaan kaadhu qo'aamii. Siifuu koo wallaahi amma si hojjedha viidiyoo siifuu haadha shaneerraa na finaa bannaataachuu wallaahi yaa mucatti garuu takkaa naata saakkee waa tokko hin goonee fi anuu kadhattuudha maalan godhaa fi miti takkaa naata saakka'ee takkaa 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 calchitee hoo ni calchamee sittiin danfamoo. Yaa Rabbi abbaa manaa gaxarii naa kenni yaa Allah yaa gooftaa koo yaa Rabbi gaxaritti na galchi. Osh! Kana qaluudha silaa qabanii. Kana Aymaa galan. akkam bareedaa handaaqqochi. Yaa waggaa shi waggaa leellee lellaa. Asumatti qaamna asumatti farrashan. Shinti beetiin si agarsiisaa qoy. Keessa warra aamiin jettan, ijoollee mana madaamii qabame, Rabbi haadha abbaa keessan nagalchuu, Rabbi akkanatti ibidda afuuftanii jechuudha, akka durii keessaniif jechuudha, haadha keessan abbaa keessan kaddamtan isin haa godhu. Rabbiin haadha abbaa keessan nama kaddamtan sin haa godhu. Yaadaan muraada keessan sin haa guutu. Ija madaamii sin irraa haa qabu. Kayrii anallee abbaa manaa gaarii jechuudha. Abbaa manaa habtaam. Habtaam እንጂ አልፈልግም። Rabbi abbaa manaa habtaamii naa haa kennu. Riskii bal'oo, riskii guddoo, obboleessa koo Rabbi hajaa isaa baasee nagaan naa haa fidu. Hunda ollaa fira nagaa haa godhu. Mana kana riskiin haa seentu. Hadha riskiin anneen tuqee. Rabbi kana booda diyaaspooraan mana kana haa seentu, na baqattee turte, yaa Rabbi diyaaspoora natti garagalchi. Anumatti garagalchi, yaa Rabbi. Rabbi adaa muraasni keessa haa guutu. Allahumma salli salli ala. Fatiha ቡናው የበሬ ጭንቅላት ነው። Fallaa lakkaasa. Wallaahi achirratti kan takattan. እዛ ላይ እኔ ጭሱን አልቻልኩም።